Gama kaaniin namni quba wal qabaachuu qaba. Namni yoo fudhatame namni kun beekamuu qaba. Maqaan isaa eenyummaan isaa beekamuu qaba. Kana godhuu danda'uu qabnaa jedheetiin yaala. Uummanni keenya uummanni Oromoo magaalaa lakkuu kana keessa jirru nuti adda jennee of laaluu hin qabnu. Badiin amma deemaatiin jiru kunini bifa addaatitti wanti nu laalu wayitu hin jiru. Nullee obboleewwan keenya obboleewwan Somaalee waliin wal fakkaannaa obboleewwanii obboleettii kanaafi uummata keenyarrallee rakkoon akkasii kunini yeroo gabaabaaf ta'u dhaqqabuu danda'a. Kanaaf of qopheessuun karoora baafachuun yoo akka tasaa wanti akkanaa kunini nu dhaabsiseetiin jedhe maal godhuu qabna ka jedhu beekuun baay'ee gaarii. Kanarratti warra nu gargaaru baay'ee qabna. Firoottan baay'ee qabna. Guutummaa ummanni Minnesota ummata baay'ee ofin nama fudhatu, ummata mirga isaa beeku, ummata baay'ee demokraatii irra hundaa'ee ummanni kun hundinuu warri filataman kun hundinuu tokko tokkoon gargaarsa godhuu jechuudha. Waldaaleen amantaa gargaarsa godhuu akkasumas ammoo warri filataman hundinuu gargaarsa godhuu magaalaawwan sidii bulchinoonni sidii yookiin sidii Minneapolis, City of St. Paul akkasumas sidii kaawunsiliin tarkaanfiilee fudhatanii jiru. Kanneen irratti duukaa bu'uu qabna. Wanti guddaan tokko uummata keenyaaf yeroo baay'ee akkuma dhaamuu ka barbaadu tokko yookiin jechuu ka barbaadu tokko gadaan keessa jirru gadaa odeeffannooti. Odeeffannoo jechuun ammoo waan guddaa tokko. Odeeffannoo jechuun mana waa odeeffannoo irraa of qabuudhaani wanti bilisa ta'u tokko iyyuu hin jiru. Wanti dhufee manatti namni isinitti himu tokko iyyuu hin jiru. Bakka odeeffannoo irraa argattan OMN ta'ee Oromiyaa 11 ta'ee kanneen duukaa hordofuu danda'uu qabdan. Odeeffannoo kanneen ammoo yoo hordoftan odeeffannoo karaa qajeelaan dhufu, karaa dhugaatiin dhufu. Odeeffannoo tokko tokko amma Facebook irra ka argu tokkin jira ka baay'ee sodaa namatti uuman. Unnecessary baay'ee ol fageessanii ajaa'ibsiisanii himuudhaan sodaa baay'ee namatti uumuudhaaf tattaaffii warra godhantu jira. Kanneen irraa of eeggachuu, qalbii godhachuu, akkasumas ammoo hawaasni gurmaa'ina isaatiin wal hubachuu, wal beekuu kun baay'ee barbaachisaadha. Kana yoo gooneetiin jenne kunillee hin darbaa. Uummanni keenya biyya kanatti horee guddatee qabeenya godhatee ijoollee qabaatee I think akkuma jalqaba jedhe uummanni Oromoo harka 95 ol ka ta'u tilmaama kun tilmaama kiyya harka 95 ol ka ta'u citizen. Uummanni kunini bakki deemu wayituu hin jiru. Pirezidaantiin kunini gadaan isaa yoo dhumate hin deema. Uummanni kunini saniin durallee ture ofa foollee hin jiraataa jechuudha. Kanatu jira. Uummanni keenya kana beekeetiin mirga isaa beekuu danda'uu qaba. Yoo hin beekne gaafachuu qaba. Kanuma jechuu barbaada. Oduu abbaa seeraa bira hin dhiyaanne yookiin hin qabaanne waa tokko dubbachuu diduun mirga guutuu keessanii jechuudha. Eddoo galatooma Butashite amma dhaga'ama? Ammas hin dhaga'amu? Butashite waaqoo dhagaa hin jiru. Ammanni deebi'ee sirreeffatee yoo deebi'ee marii keenyatti fufna yookaan gabaabadhumatti kaayyoon sagantaa kana sababa warra Somaalee irratti pirezidantiin Ameerikaa dhaadachaa jiru kan ka'e Oromoon baay'inaan kan argamu hawaasni keenya Oromoo baay'inaan kan argamu Minnesota keessatti sababa warra Somaaleetiin sababa jaraatiin Oromoonis keessa gaaga'amuu danda'a. Bifaanis amantiidhanis wanti wal fakkaatu waan jiruuf uummanni keenya keessa gaaga'amuu danda'a kan jedhu shakkiitu jira, sodaatu jira, yaaddotu jira. Yaaddoon kun iddoo adda addaati nu ga'a. Kanaaf warra Minnesota jiranii waa'ee dhimma kanaa kan beekan keessaa nama tokko Butashite Waaqoo kan affeerre. Kanaaf Butashite Waaqoo yoo ol deebi'ee bal'inaan deebi'ee nutti hima. Uummanni keenya harki caalu lammii Ameerikaati. Kanaaf
seera hordofameeti malee pirezidaantiidhuma waan ta'eef waan kana jijjiiruu hin danda'u. Seerri hordofamu jira. Seera sana hordofa odeeffannoo dhugaa iddoo argamu jiruuti. Odeeffannoo dhugaa sana barbaadatii akkasitti itti fayyadama malee akkanumaan sodaachuun hin barbaachisu kan jedhudha. Botashitee Waaqoo kan nutti himaa ture yoo danda'ame Botashitee Waaqoo deebiitti nu seeni si eegaatii jirra. Yoo danda'ame keessattuu uummanni keenya yoo akka tasaa qabame maal gochuutu irra jiraata. Warra sana immoo warra akka tasaa qabamanii gargaaruudhaaf qaamni isaan gargaaru jira kan jedhu sila obbo Tashitee Waaqoo bilbila irra jiru kanatti fakkaata obbo Tashitee otootti gara miidiyaatti nu deebite gaariidhaan jedha. So akka tasaa ta'ee namni keenya yoo qabame obbo Tashitee dhaga'ama? Hin dhaga'ama. Galatoome amma kaayyoon sagantaa kana namoonni tokko otoo waan dhaggeeffatin warri yaada kennitani please sinumaafuu sin fayyada nan argaa dura dhaggeeffadhaa sagantaa maal akka ta'e dhaggeeffadhaati yaada kenna yookaan privileejii akka dhaggeeffattan daawwattan sinii kennine sana sinirraa kaafna jechuudha. Amma sababa pirezidaantiin Ameerikaa warra immigiraantii namoota baqattootaa fi jibbiinsa akka inni qabu beekamaadha. Har'a saba tokko haa jedhu malee amma ammaatti hedduu ari'aa akka ture borummoo eenyuun akka ari'atus hin beekamu. Haa ta'u malee warra silaa badii balleessanii sanarratti xiyyeeffachuu waa tokko walumaa galatti uummata tokko irratti xiyyeeffachuun immoo waan biraati. Kaayyoon sagantaa kanaa fi kanneen ani obbo Tashitee si affeere fi sodaa hin sodaatinaa jettee uummata keenya baay'inaan Minisootaa keessa jiruun kana dura yeroo Doonaald Tiraamp nama biyya keessaan ari'a baqattoota jedhe poolisoonni isaanii yeroo nama qaban faatu argama. Dhufanii balbala faatu yeroo namatti balbala rukutanii viidiyoo adda addaa bahate ture. Ammas Minisootaa keessatti yoo akka tasaa uummanni keenya sana keessa qabame Oromoon achi keessatti qabamanii meerra deebitee maal gochuutu isaan irra jiraata. Yoo isaan sana gochuu dadhaban tokkichaaf yookiin poolisii harka seenanii yookiin qaama nageenyaa harka seenuu malu yoo wanta akkasii isaan mudate eenyutu qaqqabaaf qaamni kanaaf qaqqabuuf jira iddoon isaan itti bilbilatanii yookaan immoo itti himatan jira wanta akkasii mee yoo jiraate nutti himi. Baay'ee galatoomii dajuu duraan dursee haa diskleemerii kaa'uun baay'ee barbaachisaadha. Ani paaseeraatii miti yookiin immoo jechoon asirraa akka yaadaatitti kaa'u ka dubbisullee akka gorsaa seeraatitti akka hin fudhanne warra caqasu diskleemerii san godhuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kun gama odeeffannootiin wanta baay'eetu jira. Maal godhuu akka qaban. Inni tokko yeroo isin dhaabaniitiin isin gaafatanii lammaffaa anini atarni kiyyatti dubbachuu barbaadaa bilbiluu barbaadaa atarni kiyya bakka jirutti isin haasa'uu barbaadaa yookiin immoo dokumentii waan na gaafattanillee isinii deebisuu barbaadaa jedhaniitiin falmachuun baay'ee barbaachisaadha. Himachuun barbaachisaadha. Namoota birootitti illee ammoo firatti bilbiladhaa jechuun baay'ee barbaachisaadha. Kunin beekamuu qaba. Namni wal to'achuu eessatti eenyutu qabamee yoom qabamee sa'aatii akkamii eessa geessanii eenyu fa'aa ka jedhu kana. Jarri kunniin oduu bilisaan deemaniitiin seera kabachiisuu hin danda'an. Garuu wantummaan akka yeroo koovidii sana afaan hidhatanii uf dhossanii fuula isaanii dhossanii wanti dalaganiif hin jiru dhugaa. One of the thing baay'ee nama gaddisiisu keessaa tokko san. Bilisaan deemaniitiin nama qabuu barbaadan karaa seeraa hordofanii godhuu hin danda'an. Kanaaf magaalaawwan isteetonni tokko tokko jara kana hin barbaannu.
akkaataan isaan seera kabachiisuuf itti deemaatiin jiran sirnaa miti, qajeelaa miti, excessive force, humna hin taane fayyadamuu jira ka jedhameef. Yoo xiyyeeffannaan namoota waa balleessan ta'e xiyyeeffannaa san irratti eenyuyyuu qooda fudhata. Sababii malee miti ka isteetonni adda addaa akkasumas ammoo magaalaawwan adda addaa naannoo lafa magaalli qabu, lafa isteenni qabu keessatti jarri kun argamuu hin qaban jedhanii seera isaanii ka dabarsaniif sababa malee miti. Kanaaf uummanni keenya tokko san godhuu qaba. Lammaffaa yeroo dhufaniitiin bakka daldalaa dhufanii bakka daldalaa yeroo dhufaniitiin jedhanii kuni bakka daldalaati. Yoo xalaa koortii irraa ergame waraantii jedhama koortii irraa bakka akkasiititti koortiin jaajiin mallattaa'ee dhufe malee bakka bizinesaa dhufaniitiin nama hordofuu yookiin fuudhuu akka hin dandeenye kana uummanni keenya beekuu qaba. Yeroo dhufaniitiin jedhan kun bakka daldalaati hayyaman qabdanii baha deema narraa jechuun mirga namaati jechuudha. Mirga qabaa uummanni jechuudha. Inni mana jettee gara manaatitti yeroo dhufanii yaa bakka tokkotti viidiyoo irraa hin arginaa namoota mana irratti hojjetan naannoo manaa hojjetan kanneen duukaa bu'anii hordofaniitiin qabuun xiyyeeffannaan isaanii nama sodaachisuu fi bifa saniin namoota argan qabuudha. Akkuma argitan garii nama kootaan kun ol ka'uu qaba. Namni baafni kun ol ka'uu qaba. Hanga ammaa yeroo turretti lakkoofsi isaa ol hin kaane ka jedhuuni kampeenii guddaa deemsisaatiin jiran. Kampeenii guddaa. Kan amma New Orleansitti adda waan deemaa jiru I think namni hundinuu hordofaa karaa CNN illee karaa adda addaa. Kanaaf yeroo gara manaa dhufan namni keenya ka godhuu qabu balbala banuun dura waraantii qabdu yookiin ammoo waraqaa koortii irraa ka koortiin mallattaa'e qabdu. Isa kana ammoo bilbilli yoo achirra jiraate bilbilaniitiin onnaa jechuun akka kennan godhuu akka mul'isan godhuun baay'ee barbaachisaadha. Eenyuun barbaadan jedhanii gaafachuun barbaachisaadha. Kana godhuu qaba jedheetiin yaada uummanni keenya. I believe akkanatti abdii godhutti uummanni keenya bira hagas hin deemu waan jedhu qaba. Xiyyeeffannaan isaanii warra seera cabsan warra badii dalagan yoo ta'e akkaataan itti gaafatamtuun Homeland Security Washington DC yeroo dubbattu itti uummata keessaayyuu uummata Somaalee laalchiseetiin itti dubbatte sirrii miti. Totally sirrii miti. Kun inni biyya namni cadhiseetuma karaarra nama fuudhuu doon taane biyya mirgitti kabajamu biyya mirgi jiru. Fuudhaniillee ammoo eessa geessan irratti dhiyeessuun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf hordoffii godhuun walquba qabaachuun baay'ee gaariidha. Namni tokko yoo karaarraa butame hoo fakkeenyaaf jechuu dandeetta. Karaarraa yoo butame faamiliin yookiin ammoo namni waan san beeku dafeetiin gara miidiyaa fiduu, dafee gara hawaasaa fiduu, dafee gara haasaa bakka itti uummanni humna qabu. Uummanni waliin dhufe humna qaba. Uummanni waliin dubbatu humna qaba. Laalaa torbaanuma as kana keessa guyyaa 3-4 keessatti Somali community hangam akka socho'ee jira. All East Africa yeroo jedhamu dhimma Somaaleeti. I think Oromoon achi keessaa hafuun akka waan keessaa hafneerrutti ulaaluun dogoggora guddaa. We are not exception. So kanaafi uummanni keenyas akka hawaasaatitti illee akka gurmaa'innaatitti illee waan kana dammaqinaan hordofuuni gama odeeffannoo jiru walii qooduun odeeffannoo gama abbootii taayitaa milisootaatiin kennamurraan ammoo walii dabarsuun qooda fudhachuu danda'uu qabna jedheetiin yaada. Akkasumas nan tuquu na biraan gahuu maybe nu hin tuquu jenneetuma taa'uun waan baasu natti fakkaatu jechuudha. Hanga ammoo namni tokko waa ta'e boodallee inni jechuun sirrii miti. Kanaaf dammaqinaan oola. Kan hundaayyuu kan dhoggu ammoo qooda fudhannaadha. Magaalaa Minneapolis keessa yoo argitanii Somali community'n warra seera kabachiisan keessaa almost nama 25tu jira. Warra seera kabachiisan Somali community warra abbootii poolisii jechuu kiyyi. Poolisii kataan. Minneapolis keessa illee akkas. Mana maree keessa nama baay'eetu jira. Namoonni hiriyaa keenya ta'an. Akkasumas senetii keessa illee kan jiran baay'eetu jira. Kanaafi
hiriyyaa baay'ee qabanii akkasumas illee hiriyyaa baay'ee qabna. Irra caalaan akkuma qara jedhe naasuu duun taane maal goonaa yeroo wanti akkanaa kun nu dhufe ka jedhu irratti uummanni keenya of qopheessuu qaba. Dammaqinaan eeguu qaba. I think uummata keenyarra miidhaan ga'u baay'ee diqqaadha jedhee yaada. Kanaaf sodaa qabaachuu hin qabnu. We have to go work. We have to do our job. Hojii hojjennu keessaayyuu amma fakkeenyaaf eventii as deemaa jiru irratti namoonni gaafii tokko tokko gaafatanii bilisaan uummanni keenya dhufee qooda fudhachuu qaba jedhee yaada. Wanti addaa wanti ta'u gurmaa'inna mana kadhaatitti gurmaa'inna adda addaatitti wanti ta'u tokkollee hin jiru. Kanarraa uummanni keenya sodaachuu qabu jedhee yaadaan. Hedduu galatoome eventii jettee na yaadachiiftee gaggeessan hayyuu guddaa Oromoo hayyuu guddaa beekama yeroo bara dukkanaa sana keessatti kan waa hedduu hojjete Profeesar Hamdeessaa Tusoo dilbata dhufu kan Minisootatti sirni gaggeessan guddaan godhamuu fi namoonni tokko tokko kana faa yaadda'anii garasitti dhufuun ammam seefidha ammam nagaa qaba kan jedhu sodaa waan akkasiis hin jira. Egaa walumaa galatti kaayyoon sagantaa irra qopheessine kun Oromoon akka dammaqee wal hubatu naannoo isaa waan jiru akka dammaqee yoo rakkinni uumamee walii birmatu karaatti immoo yoo rakkinni isaan mudate maal gochuun akka isaan irra jiraatu amma tokko odeeffannoo kennuudha. Kana taansinees immoo warra keessattuu seera irratti hojjetanii affeeruudhaaf yaalla. Egaa dammaqiinsa Oromoon qabaachuu qabu waan nu ibsiteef Botashitee Waaqoo hedduu galatoomin jedha. Gara dhumaa irratti waan amma ati kaastee xiqqoo dabaluudhaa fi nama waggootii dheeraa uummata Oromoo mirga uummata Oromoo sarbamuu mirga uummata Oromootiif addunyaa irratti qabsaa'aa turan nu hundaaf iyyuu sababa akka ta'an addunyaa irra baqanneetii bakka adda addaa akka jiraannu akka ta'an Profeesar Hamdeessaa Tusoo baay'ee gaddinaa nurraa boqochuu isaaniitiif kanaaf namni hundinuu gara nyaattoo fi hiriyyaa akkasumas ammoo waan isaan dalagan jireenya isaanii keessatti waan isaan dalagan kabajaatti godhuudhaa fi ulfinna gaafasiitiif magaalaa Brooklyn Parkitti argamuuf dhufta hundinuu nagahaan koottaa nagahaan dhufaa jennaa sodaan tokkollee jiraachuu hin qabu kanarraa akka nama achi jiraatutti akka naannoo san jiraatutti sodaan tokkollee hin jiru. Waa hundaa akka qindoominna gaariin deemaatiin jira. Koottaa qooda fudhadhaa kabajaattaa goonuu akkasumas haa geggeessinuu siin jedha galatooma. Namoonni yaada kennuudhaaf bilbiltanii egaa gara boodaan yaada keessan sinirraa fuuna. Amma dhimma kana ilaalchisuudhaan egaa wanti qopheessine kanarraa kanuma akkuma irra deddeebi'ee siniin yaadachiisaa jiru. Kaayyoon sagantaa gabaabduu kana qopheessinee fi uummanni keenya Oromoo hawaasni keenya Oromoo baay'inaan kan biyya alaa jiru Oromiyaa xiqqoo kan jedhamtu Minisootaa keessaa wanti Minisootaa keessatti ta'u immoo uummata keenya miidhuus yookiin toluuf hin oolu. Kanaaf wanta deemaa jiru kana keessatti dammaqanii waa hundumaa ilaalu wal hordofuu wal hubachuu rakkoon Oromoo tokko yeroo mudate immoo dafanii birmachuu fi warri rakkoon isaan mudate eenyutti jechuu akka irra jiraatu keessattuu gara maatii yookiin immoo gara abbootii seeraa isaan qaban kara sirnitti jechuun akka isaan irra jiraatu nama otoo hin taane seera hordofanii waan hundumaa of eeggannaan dammaqinaan socho'uun akka irra jiraatudha. Kan obbo Tashitee Waaqollee dhaame ergaan keenyas kanuma waan hawaasa keenya ilaallatu dafnee immoo qaqqabne awarenessii uumuun immoo kaayyoodhuma miidiyaati keessattuu kan OMN. Obbo Tashitee Waaqoo hedduu galatoomin jedha. Baay'ee guddaa galatoomaa Dajuu baay'ee galatooma.
Hayyee egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya qophii gabaabaa rakkoo Minisootaa keessatti uumame tarii Oromoo miidhaa kan jedhu Oromoon maal gochuu akka irra jiraatu hawaasni keenya Oromoo achi jiru jechuudha. Isa ilaalchisuudhaan qophii qopheessine kan mammaatti ture.